Yeesoo Maatuun taaneef yaalii hedduu ture. Utuu laaluu iji maashaan ubboo harki Yesuus gudunfaa boore. Asii ka'ee achis wanta saamee yaa'ee darbee kaabarri. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Saba Waaqayyoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, Waaqayyoon haa galatu. Ani maqaan koo Gaattamaam Faaris Abduun jedhama. Akkuma maqaa koo irraa hubattanii, yeroo dhaloota koo irraa kaatee yeroo muraasaa fi ani amantaa kiristaanaa keessa hin turre. Balaaleffataa amantaa kanaati, nama amantaa kiristaanaa baay'ee balaaleffatuu fi irratti hojjechaa turedha. Gara biyya Sudaanii keessattan guddadhee, biyya sanatti akkaataa itti kiristaan booji'an, akkaataa itti qabeenya kiristaanaa balleessanii fi tokkummaa kiristaanaa diigan baradheera. Xonqaayii ta'ee hojjedheera jechuudha. Jinnii 16 wajjiniin hojii gurguddaa nama hojjechaa turedha. Kitaaba Abu Maashiraq Alfaleq jedhamu tokko baradheen ture. Kitaabni kun waa'ee seexanaa nama barsiisa. Seexanni gosoota baay'eetu jira jetti kitaabattiin kuni. Gosoota baay'ee keessaanii gosa lama kanan baradhe. Isheen baradhe kun Ibiliisaaf jinnii jedhamtee bakka lamatti qoodamti. Ibiliisa kan jedhamtu kun ija fooniitti kan hin mul'anne, qilleensa keessa deemuudhaan kan nama miitu jenneetu kan baranne. Jinnii jechuun garuu, jinnii kan jedhamu achirratti kitaaba koo kanarratti ijuma fooniitiin argamuu kan danda'u jedhee kan baradhe. Akkuma baradhee raawwadheen, kitaaba koo kitaaba Abu Maashiraq Alfalaq jedhamu kanarratti dhuftee jinniin naa mul'atte, yookaan seexanni dhuftee naa mul'atte, seexana 16 turte. 16n ishee kanaan waa baay'ee hojjechaan ture egaa. Mee seexannoo hafuuraa attamitti seexanni fooniin argama jechuu dandeessu, isa kanatiin ibsuun barbaada. Kitaabni kun afaan Arabiffaatiin kan isheen barreeffamtee jirtu waraqatumadha. Waraqatuma kana banee yeroon dubbisu, waraqatumti ani dubbisaa jiru kun akka iskiriiniitti naaf jijjiirama jechuudha. Akkuma nama kompiitara isaa banee ilaalu akkanuma naa taati. Yeroo kana jinniin kun yookaan immoo seexanni kun nama fakkaatteetu dhuftee kan isheen natti mul'attu. Yeroo natti mul'attutti biyyan barbaadetti ishee erguu nan danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf, xonqaa'iin tokko, namni seexana kanaan hojjetu, biyya kana taa'ee biyyoota adda addaa xonqaa'ee jiranii wajjiniin karaa ishee kana wal quunnamuu hin danda'a. Lammaffaa, mana barbaadeef iddoo barbaadetti ergee miidhaa barbaachise geessisuu danda'a jechuudha. Ergan baradhee booddee seexana 16 yookaan jinnii 16n kana kitaaba koo kana waliin fudhadheen gara biyya kootti galee. Gara biyya kootti gaafan galu, biyyi dhaloota kootii kiristaanotaan marfamanii jiru turan. Akaakaan koo baay'ee nama xonqaayii, nama cimaadha. Akka Araboota maddiin isaallee mummuraa kan ta'e, biyya Arabootaa keessa waggaa dheeraa kan jiraatedha. Haa ta'u malee, biyya keenyatti amantaa kiristaanaa kana balaaleffachuudhaan amantaa isaa nama baay'ee babal'isaa turedha. Haa ta'u malee, yaalii baay'ee kiristaanota warra dur turan irratti godhaa ture. Akka barbaade qabachaa ture. Akka barbaade booji'aa ture. Yeroon biyya kootti galu akaakaan koo akkas naan jedhe ture. Dur naan jedhe, utuutiin dhalatin dur biyya kana keessatti namoota baay'ee booji'eera jedhe. Namoota baay'ee ati argitu kun hundumti isaaniiyyuu amantaa keenya kanatti hin jiran turanii naan jedhe. Haa ta'u malee, ergan biyya Arabootaa kana keessa turee galee booddee namoota kana baay'ee isaanii booji'een jira naan jedhe. Amma garuu naan jedhe, pheenxee kan jedhamtu tokko dhuftee lafa qabattee jirti jedhe, biyya qabattee jirti jedhe. Isheen pheenxee jedhamtu kun garuu akka kanaan dura ani qabachaa ture sanatti naa qabamuu diddee jedhe. Maaliif jennaan, naa qabamuu diddee, numan itti ergaa hin danda'amu, numan itti ergaa hin danda'amnee, waa'een jara kanaa naa galuu dideeraa jedhe. Kanaaf iyyuu naan jedhe akaakaan koo. Jirattiin kun isumarra darbitee iyyuu naannoo kootti dhuftee immoo sirba ishee banattee jirti jedhe. Guyyaa ani waaqeffannaa yookaan immoo kadhata mataa kootii qaburra fiddee kadhata ke'ettee jedhe. Naannoo mana keenyaatti iddoo afuritti waaqeffannaa qabu warri pheenxee yookaan kiristaanonni kun jechuudha. Fillafiitii mana keenyaa, duuba mana keenyaa, garasii garanaan mana keenyaarra mana nama dhuunfaa dhuunfaatti waaqeffatu. Yoom waaqeffatu? Guyyaa kamisa kamisaa. Sa'aatii 1 hanga sa'aatii 3 hanga sa'aatii 4 akkana waaqeffatanii galu, galgala galgala jechuudha. Akaakaan koo kun yookaan immoo maatiin koo kun immoo galgala guyyaa kamisaa sana irraa kaasanii waaqeffannaa mataa isaanii qabu, yookaan adaraa kan jedhamu taa'aa bulu turanii jechuudha. Haa ta'u malee, jirri kunis, warri pheenxee kunis, jira kanaan mormuudhaaf jecha guyyaa sanarra fidanii waaqeffannaa keewwatan. Yeroo isaan achi kabaroo isaanii tumanii waaqeffannaa isaanii jalqaban. Akaakaan koo yookaan maatiin koo hin jeeqamu turan, keessi isaanii nagaan argatu ture. Kanaaf akaakaan koo akkasinaan jedhe. Jira kana waa baay'ee hojjedheera, dadhabeera waan ta'eef amma immoo isee ati baratte kana, seexana kana yookaan jinni ati baratte kana itti ergine, jirattiin kun asii dhabamuutu irra jiraataa jedhe. Utuu jirattiin kun garuu asiin ka'in waaqeffannaan keenyaa kun waan itti fufu natti hin fakkaatu naan jedhe. Kanaafuu kana balleessuudhaaf meetii itti baratte dhufte kanaan yaalii goonannaan, tole kaa, anis kanumaaf hin baradhe, kanumaaf na barsiiftan waan ta'eedhaaf maal rakkoo qaba jedheen. Guyyaa kamisaa tokko irra galgala tokko gadi teenyee, jinniin koo yookaan seexanni koo 16 turte waan ta'eef, 16 ishee kan afur afuritti qoonnee, afur warra fiilafiitii keenyaatti ergine kiristaanotatti, afur warra duuba keenyaatti, afur warra bita keenyaa, afur warra mirga keenyaatti erginee teenye turre. Haa ta'u malee gartuu afur kana keessaa gartuu tokko duwwatti yaalii xiqqoo ishee godhe dhufe. Yaalii isheen gootee dhufte attam gootee dhuftee jennaan, jirattiin jilbeenfattee akkuma seensa gada jalqabdeen olitti linnee hirribatti buufnee yaada ishee harkaa waliin dhoofnee dhufnee nuun jette. Isheen iddoo sadii garuu dhadhabnee dhufnee nuun jette. Warra iddoo sadii dhadhaban keessaa tokkotu dhufe ture. Attam gootee dhuftee jennaan, homaa gochuu hin dandeenyee jette. Maal jennaan, maal karaan ol seenan hin jiru jette. Maaliif jennaan, jirattiin balbala ishee dura karaa ol seenan duratti abidda qabsiifattee balbala ishee duraa abidda tachuu ol boba'a, nuti immoo humna abiddaa kanarra darbinee ol seenuu waan dadhabneef dhiifnee dhufneerraa jette. Haaleluyyaa. Isheen lammaffaa immoo atoo attam gootee dhufteettaa jennaan, isheen immoo nusumaa gochuu hin dandeenyetti. Maal jennaan, maal jirattiin mana isheetti kellaa ijaarrattee jirti jette. Maanni kellaan jennaan, kellaadhuma ijaarrattee jirti, haa ta'u iyyuu malee kellaa kanarra naanna'ee kan jiru immoo ibiddatu irra jira waan ta'eef humna ibidda kellaa kanarra jiruuf jecha nuunoo kellaa isaanii seenuu hin dandeenye jette. Ameen. Inni nu wajjin jiru isa jinnii mo'udha, isa seexana mo'udha, Yesuus keenya. Haaleluyyaa. Haaleluyyaa. Isheen sadaffaa immoo dhufte, atuu attam goote jennaan, nusumaa gochuu hin dandeenye jette. Maaliif jennaan, yeroodhuma ol seenuudhaaf jennu nama hundumarra ibidda jiraa jette. Ijoollee daa'imni dhuunfaa dhuunfaatti ibidda qabdii jette. Isheen abbootiin ibidda qabu jette. Harmootiin ibidda qabu, hundumarraayyuu dhuunfaa dhuunfaa isaaniirra ibiddi jiraa jette. Isaan immoo ibidda kana keessa achi fiiganii affiiganiitu iyyuu jette. Hin iyyu, hin wacu jette. Haa ta'u iyyuu malee humna ibidda isaaniirraa akkan ol boba'u kanaaf jecha ol seennee waan tokko utuu irratti hin raawwatin dadhabnee dhufneera jette. Ameen. Inni isinii wajjin jiru, ijoollee Waaqayyoo wajjin kan jiru, kiristaanotaa wajjin kan jiru, haaleluyyaa, isa jinnii mo'uudha. Isa kiristaanota irra goree ibiddaan gadi ittisuudha. Isa jinnii gadi ittisuudha. Isinii wajjin kan jiru ibidda. Isinii wajjin kan jiru isa xonqaayii mo'uudha. Isinii wajjin kan jiru isa anaan jilbeenfachiiseedha. Ameen. Haaleluyyaa. Mee isinittan hima. Waa tokkotu nu dhibe gaafa sana, attamittiin jirattii kana duukaa kan jiru kun humni jirattii kanaa jedhe kaakaan koo. Jinnii keenya moo'eera yookaan immoo jinnoota keenya injifateera jedhe, karaa keessa dadhabameera, waan goonu hin beeknu kana booddee jedhee fala dhabneetti dhiifne jechuudha. Waa'ee keessaniif yaalii baay'ee gochaa turreerra jechuudha. Ammayyuu isinitti hima, kiristaanonni baay'een waa'ee kiristaanotaatiif ammayyuu gadi ciifamaan jiru, hojjetamaa jira kallattii baay'eedhaan. Anatu dhiise malee akka koo kan ta'an xonqaa'onni baay'een kiristaanota addunyaa kanarra jiraniif hojii guddaadha kan isaan hojjechaa jiranii. Garuu Waaqayyo gara keenya. Garuu Waaqayyo ibiddaan nu marsee jira. Garuu Waaqayyo lolaa keenya. Haaleluyyaa. Mee san arge waa baay'ee isinitti himuu barbaada. Utuu arganne jinnii kanaan kan inni goonuun isinitti himuu barbaada. Mana nama dhuunfaatti isin argina gatii ta'eef, utuu arganne kiristaana maraachisuuf itti ergaa turreerra jechuudha. Maraachisuuf itti ergaa turreerra. Akkuma kana maatii tokkummaa qaban addaan diiguudhaaf, abbaa manaa fi haadha manaa addaan diiguudhaaf, haasaa isaanii, yaada isaanii wal jala dabarsuudhaaf itti ergaa turreerra. Akkuma kana waldoota kiristaanaatti ergaa turreerra. Jaarsolii waldaa kiristaanaa, luboota keenya, paasteroota keenya, wangeelaawota keenyatti ergaa turreerra. Warra dura deemtota ta'an kanatti kan inni erginuuf, jira kana yoo qabannee jenne, jira kana yoo salphifnee jenne, warra kaan qabachuun yookaan immoo amantoota warra kaan qabachuun salphaadha waan jennuuf jira kanatti illee xiyyeeffannee hojjechaa turreerra. Akkuma kana jinniin kun yookaan seexanni kun qoricha mana namaa keessa awwaaluu dandeessi. Waan an barbaade ergan hojjedhee booddee kitaaba kanarra yoon kaa'u, kitaaba kanarraa fuutee dhaqxee mana nama barbaade sana keessa awwaaluu dandeessi. Mana nama sanaa keessa yeroo awwaaltu namni mana sana keessa jiru fayyaa akka dhabu, nagaansa akka jeeqamu gochuudhaaf itti ergaa turreedha jechuudha. Akkuma kana kiristaanillee qabeenyaan akka ol hin guddanne gochuuf itti ergaa turreedha. Fakkeenyaaf kiristaanni tokko qabeenya qaba yoo ta'e, Kallattii inni hin beekamneen qabeenya isaa akka inni of hirkaa dhabu gochuudhaaf itti ergaa turreerra jechuudha. Kallattii inni hin beekamneen utuu hin beekin qabeenya isaa akka of hirkaa dhabu gochuudhaaf itti ergaa turreerra jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jinniin kun har'ayyuu hojjechaa jirti. Attamitti jalaa oollare yoo jettaniif qorichi isaa isinuma harka jiraan isiniin jedha. Ameen. Mee qoricha isaa isinitti himee isinitti himuun barbaada. Qorichi isaa namicha tokkotu jira ture. Innis akkuma keenya xunqaa'idha. Jinnii 12 yookaan seexana 12n hojjeta ture. Namichi kun manni isaa karaarra ture, karaa makiinaarra ture. Kanaafuu namichi kun waa baay'ee namoota naannoo sana jiran irratti dalagaa tureera yookaan hojjechaa tureera. Kiristaanota naannoo isaa jiran irratti jechuudha. Namichi kun makiinaan deemee dhufee waggaatti yeroo lamas yeroo sadiis balbala namicha kanaa duratti galagalaa dhiiga nama baay'eetu balbala namichaa kanaa duratti dhangala'aa ture. Kiristaanonni baay'een kan nagadan kassaranii rakkina guddaa keessa kan galan hedduu turan. Waaqayyo garuu saba isaa hin gatu waan ta'eef hin dubbate gaaf tokko akkas jedhee Waaqayyo kiristaanotatti dubbata ture. Erga nama natti himu jedhe kun. Afuurri mana nama kanaarraa ka'uu isiniin kan dadhabsiisaa jiru dhiigi nama baay'ee akka dhangala'u kan godhaa jiru isa kanaadha. Yoo isin na kadhattan ani hafuura kana nan kaasa naannoo keessanirraa jedhee Waaqayyo isaanitti dubbate kiristaanotatti. Gaafa itti dubbatu kiristaanonni silayyuu lafa isaa dhabanii rakkachaa jiru waan ta'eef akka tasaa mana namicha sanaa gara isa gara mana kiristaanaatu jira ture. Dhaqanii Waaqayyoon kadhachuu jalqaban. Yoom galgala yeroo hundumaa Waaqayyoon kadhatu turan. Yeroo Waaqayyoon kadhatan mana namicha sanaatti harka qabanii ifatu turan. Isa booddee namichi inni xonqaa'iin kun anis xonqaa'iidha hin amanne waan ta'eef gara mana isaatti na waame. Yoom bara 92 jechuudha. Gara mana isaatti na waamee gaafa naqu tamaamnaan jedhe kanan si waamee fi ammaa jinnii kootu akka durii hin jiru yookaan seexanni koo akka durii hin jirtu humnaan jedhe. Maaliif hin jedheen mee kitaaba keessan gadi kennaame jennaan naa kenninaan gaafan ilaalu kitaaba isaa irratti jinniin dhuftee gaafa naa mul'attu 4 duwwaatu naa mul'ate. Namichi kun 12 qaba ture. Amma garuu kan natti mul'ate 4 duwwaadha. Jinniin isaa 8 jalaa baddeetti. Maali attam taatee dhumte jinniin keessanii 8 eessatti nam'itee jedhee san gaafadhe. Isa booddee ishee abbeen dubbatinaa jedhe. Maal ennaan dhiyoodhuma kana jedhatti tokko fidanii ollaa koo kana kaa'aniitu isheenuu mana koo garasii garanaa dhuftee sum yeroo san jettu jinniin kun jalaa babbaddee dhumtee jedhe. Egaa ijoollee Waaqayyoo saba Waaqayyoo ilaa maqaa Yesuusiin yeroo jennu kana. Mee qilleensa kana irratti harka keessan ol qabaa ifadhaa yeroo namoonni nu kadhachiisan jedhan kana waan salphaa fakkaachuu danda'a. Egaa maqaa Yesuusiin inni nu jennee kadhannu kun jinnii irratti gufuu guddaa akka ta'e isinitti himuun barbaada. Jinnii mana namaa keessaa akka balleessu isa nurratti hojjetu irratti ibidda akka ta'e isinitti himuun barbaada. Kanumaan jinniin mana namicha sanaa keessaa badde hin dhabamte. Jinniin 4 duwwee tafee kadhannaa guddaa taasisaa bulle guyyaa sana. Ani ganama kee mana kootti nan galee bara 93 namichi akkanatti kiristaanota irratti hojjechaa ture kun du'aan lafa sanarraa godhaan ani immoo bara 93 gara gooftaatti dhufeen jireenya argadhe. Ameen. Haaleluyyaa. Kanaaf iyyuu inni isinii wajjin hin jiru gootadha, inni isinii wajjin hin jiru lolaadha. Ameen. Hallelujah. Isti gombes, isti gombes, ይባልለት ይሰገድለት አያልቅበት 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 ማዳኑ አያልቅበት የታደጋችሁ ዘምሩት አያልቅበት መታደጉ አያልቅበት።